Hidamtoonni siyaasaa Oromoo dhaddacha irratti dargaggoo Amaanu'eel Wandimuutiif yaadannoo sammuu godhanii jiru. Obbo Johar Mahammad dabalatee hidamtoonni galmee isaa jalatti himataman guyyaa irraa mana murtitti dhiyaatanii akka jiran gabaafamee jira. Hidamtoonni battalaa dhaddacha seenanitti dura bu'ummaa Hamzaa Booranaatiin dargaggoo Amaanu'eel Wandimuu kan dhiheenya kana lixa Oromiyaa magaalaa Dambidoolloo keessatti maqaa ba'oo shaneetiin humnoota mootummaatiin ajjeefameef yaadannoo sammuu godhanii jiru. Abbootiin murtii dhaabsisuuf carraaqanis hidhamtoonni garuu yaadannoo kana taasisanii akka jiran gabaafamee jira. Abukaatota hidhamtoota siyaasaa Oromoo keessaa tokko kan ta'an obbo Khadiir Bulloo BBS'tti akka himanitti obbo Johar Mahammad dabalatee hidhamtoonni hunduu guyyaarraa dhaddacha irratti dhiyaatanii jiru. Himatamtoonni hanga waahiloonni keenya Koloneel Gammachuu Ayyaana fi kanneen manni murtii bilisa baase humnoota poolisiitiin butamanii hidhaman hin baanetti dhaddachatti hin dhiyaannu yaada jiru kaasanii jiru. Kana malees dhiittaa mirga namoomaa ajjechaa jumlaa dirqisiisanii gudeeduu dararaa fi hammeenya dhala namaa Tigraay keessatti deemaa jiru irratti hidhamtoonni Tigraay irraa ta'an lagannaa nyaatarraa kan jiran yeroo ta'u, nutis aantummaa uummata Tigraayiif qabnu agarsiisuuf isaanitti makamnee lagannaa nyaata guyyoota hafan lameen geggeessinaa jiran hidhamtoonni siyaasaa Oromoo guyyaarraa dhaddachatti dhiyaatan kanneen iyyannoo abbaan halangaa ragaa dho'isaa dhiheeffatuuf baallama yeroo dheeraa gaafate gama ilaaluun obbo Johar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa baallamni ganna lamaa hanga shanitti haa kennamuufi jechuun wal dura duuban mana murtichatti himanii jiru. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo xalaa iyyannoo mana murtiitiif barreessan kana keessatti bakka manni murtii kabajan qabnetti namni manni murtii bilisa baase butamee gammoojjii keessatti dararamaa jirutti bakka manni murtii ajaja raawwachiifachuu hin dandeenyetti nuti mana murtitti deddeebi'uu hin feenu jedhan. Oolmanni dhaddachaa irraatis murtii tokko malee akka xumurame kan gabaafame yeroo ta'u akka obbo Khadiir Bulloo jedhanitti dhimma raga baatonni golgaa duuban ragaa haa bayan jiru irratti abbaan halangaa waxabajjii 7/2021 ragaa qabu akka dhiheeffatu ajajee jira. Abukaattonnis waxabajjii 9/2021 akka dhiheeffatan ajajee jira manni murtichaa oolma isaa irraatiin. Yeroo dhimmi siyaasaa Oromoo haala kana keessa jirutti paartiin Baalderaas hogganaan paartichaa obbo Iskandar Naggaa miseensonni isaa filannoo keessatti dorgomuu akka danda'an manni murtii hayyameefii jira. Paartichi obbo Iskandar Naggaa dabalatee qaadimamtoota hidhaa keessa jiran galmeessuuf murtii boordiin filannoo biyyaalessaa murteesse mormuun gara mana murtii olaanaatti iyyatee ture. Manni murtichaa yeroo sanitti iyyata san kuffisee ture. Paartichi irra deebiidhaan mana murtii olaanaatti iyyate iyyanni isaa yeroo ammaa milkaa'ee haaluma kanaan hogganaan paartichaa obbo Iskandar Naggaa fi miseensonni isaa filannoof akka dorgoman qaadimamummaan galmeessuuf falmii dhiheeffatetti injifatee milkaa'e. Godina Arsii magaalaa dheeraa keessatti abbootiin amantii sheekota ayyaana iidaa dabre irratti hidhamtoonni siyaasaa Oromoo haa hiikaman jechuun eebbisan irratti himanni baname. Godina Arsii magaalaa dheeraa keessatti sheekonni guyyaa ayyaana iidaa al-fitr isa hobeeffachuun humnoota mootummaatiin hidhaman mana hidhaa keessatti shirri irratti xaxamaa jiraachuun himamee jira. Sheekonni ayyaana iidaa al-fitr kan bara 1442 sababa hobeeffachuun caamsaa 13,2020 akka humnoota mootummaatiin qabaman qeerroo gurmeessitanii waliin hiriira baatan jedhamuun to'annoo jala kan oolfaman yeroo ta'u mana murtitti ammoo himata sadii irratti banuu namni itti dhiyeenyan dhimma isaa hordofaa jiru tokko BBS itti hime. Sheekonni kanneen ayyaana iidaa al-fitr isa hobeeffachuun du'aayii godhan keessatti hidhamtoota siyaasaa rabbinuuf haa baasu waan jaan qofaaf hidhamuu isaaniitu gabaafamee jira. Akka jiraattuun magaalaa dheeraa akka BBS'tti himtetti namoonni yeroo ammaa hidhaa keessa jiran qeerroo hojjettoota mootummaa fi sheekota dabalatee namoonni 14 hidhaa keessatti argamu. Sheekota kanneen malees qeerroowwan guyyaa ayyaana san hiriira gaggeessan haga tokko hidhuun gadii gallakkisuu tan himtuu jiraattuun magaalaa dheeraa sheekh siraajis gadhiisanii jiru jette. Sheekota kanneen irratti himanni sadiin mana murtiitiin itti himataman kan duraa maallaqa yatiimaa nama haadha fi abbaa hin qabneef guuramee ture jawariif maallaqa guurtan jechuun himatan. Inni lammaffaa qeerroo qindeessitanii waliin hiriira gaggeessitan kan jedhu yeroo ta'u inni sadaffaa ammoo abiyyi abaartanii jawaar eebbiftan kan jedhu akka ta'e jiraattun tun himtee jirti. Sheekotaa fi qeerroowwan mana hidhaa dheeraa keessatti argaman kanneen hawaasni magaalaa dheeraa hiriira bahee bakka nuun bu'an jechuun akka balaaleffatan ajajamuun jiraattota dabalatee hojjettoonni mootummaatis waan didaniif hojjettoota mootummaa garii sheekota kana biratti hidhanii jiraachuu himan.
Akka dubartiin dubbifnetuun himtutti sheekota fi qeerroowwan magaalaa dheeratti guyyaa ayyaana idaa hedhaman Sheekh Kamal Mohammad Haji, Sheekh Hassan Ibrahim, Sheekh Izzeddin, Sheekh Muddin, barsiisaaf leenjisaa kolleejjii Balataa'oo Dodolaa Yaasin Usmaan, hojjetaa waajjira mootummaa kan ta'e obbo Kamal Ibrahim, Abdul Karim Fayyisoo, Abdurazzaaq Ibrahim, Abbaas Tukee, Fayyoo Hajji, Bilaal Abdul Qaadir, Habib Adam, Mohammad Haji, Ararsoo Abbee fi Ahmad Jeelan ta'uu ibsitee jirti. Sheekota fi qeerroowwan hidhaa keessatti argaman kanneenis mana murtii dheeratti caamsaa 18221 takka dhiyaatanii abbaan halangaa ragaa sassaabbachuuf guyyoota 15 gaafate manni murtichaa beellamaa itti aanu wixata dhufu caamsaa 22213 akka lakkoofsa Itoophiyaa yookaan caamsaa 30221 takkatti qabatee jiraachuu himtee jirti. Magaalaan dheeraa seenaa qabsoo Oromoo keessatti iddoo guddaa qabaachuu ishii waggaa tokko dura jilli kaafaa obbo Jawaar Mohaammad fa'aa of keessaa qabu duula filannootiif wayita dheeraa daawwatanitti obbo Jawaar Mohaammad seenaa magaalaa dheeraa fi qabsoo gootonni dheeraa sirnoota dabareen irratti gaggeessan bal'inaan dubbachuun ni yaadatama. Lammiileen Itoophiyaa Suudii Arabiyaa magaalaa Jiddaa keessatti hidharra jiran nyaata lagannatti seenan. Lammiileen Itoophiyaa irra jireessi isaanii Oromoo ta'an kanneen waggaa tokko olii fidaa keessaa kan turan yeroo ta'u murtii haqaa fi carraa biyyatti deebifamuu dhabnee jechuun mormii nyaata lagannatti seennee jiran. Munawwar Ahmad dabalata qabamas. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa magaalaa Jiddaa mana hidhaa Shumeezii keessa jiraatan lagannaa nyaatarra jiraachuu himan. Lammiileen Itoophiyaa irra jireessi isaanii Oromoota ta'an waggaa tokkoof walakkaa ol mana hidhaa magaalaa Jiddaa Shumeezii keessa jiraachuu rakkoolee garaagaraatiif saaxilamaa turuu himanii qaamota garaagaraatti iyyannus deebii humaatu dhabnee jiran. Akka dhalataan Oromoo mana hidhaa kana keessatti argamu tokko himutti mana hidhaa Jiddaa kana keessa walumaa gala namoota 30,000 jira. Irra caalan isaanii lammiilee Itoophiyaati. Lammiilee Itoophiyaa keessas 77 Oromoodha jee. Mana tokko keessa namoota 120 jiraanna qulqullinaa fi nyaata gahaa dhaburraa kan ka'e dhukkuboota garaagaraatiif saaxilamaa jirra jee. Sababa rakkoon hammaatti furamuu dhabdeef yeroo garaagaratti lagannaa nyaataa gaggeessaa turuu hima. Namoota nu keessaa dhukkubsatan hanga isaan laaffatanitti mana yaalaa hin geessan kan jee namni kun namoota laafanii nu biraa baasanis gara mana yaalaa erga geessaniin booda nutti ol hin deebisanii jechuun dubbata. Yeroo garaagaratti eedonni mana hidhaa Jiddaa kana rakkoon lammiileen Itoophiyaa gara biyyaa hin galleef maali jennee yeroo gaafan mootummaa keessan ta'uu akka isin akka isaa hin baane isin godhaa jira jechuun deebisaa kannaa jiraachuu fi dubbata. Namoonni mana hidhaa kana keessatti hidhaman irraa gadi aanan isaanii waggaa tokkoo fi ji'a lamaa ol ta'uu kan hime dhalataan Oromoo achi keessa jiru kun sababa kanaaf guyyaa har'aa lagannaa nyaataa gaggeessaa jirra jee. Namoonni har'aa lagannaa nyaataa irratti hirmaatan 5,000 ol ta'uu hima. Lagannaa nyaataa kanaanis hanga furmaata argannutti guyyoota 5-6 ta'us itti fufnaa jee. Lagannaa nyaataa ammaan duraatiin namoota 500 hin caalletu hirmaate kan jiru namni kun yeroo ammaa namoota 1,000 caalantu irratti hirmaatee jira jee. Lagannaa kanas guyyaa har'aa caamsaa 26,2021 irraa kan eegalan yeroo ta'u hanga furmaata argannutti itti fufnaa jee. Lagannaa nyaataa ammaan dura gaggeessaniinis imbaasiin Itoophiyaa dhufee isaan laalun yeroo gabaabaa keessatti akka gara biyyaa galan waadaa seenuufis hanga ammatti namni tokkolleen mana hidhaa kanarraa kan hin bahin ta'uu dubbata. Kanneen dhiyeenya kana biyya Saudi Arabiyaa irraa galuun mootummaan Itoophiyaa miidiyaalee isaatiin ibsaa ture lammiilee mana hidhaa Ariyaad keessa turanii jira. Yeroo garaagaratti imbaasii Itoophiyaa gaafannus isin galcha jechuun nu sobuu malee waan furmaata dhabneef lagannaa nyaataa waan itti jirruuf Oromoonni idil addunyaarra jirtan sagalee keenya kana nuuf dhageessaa jechuun dhaammatee jira. Waggaa tokkoo fi walakkaa dhaa wal hidhaa jirra. Waggaa tokkoo fi gartee walakkaa kanaasitti namoonni hedduun kan dhugoota qabames gartee galee jira. Warri Riyaadirraa namni fe'amu jira. Asirraa ammoo namni tokkollee fe'amutti hin jiru. Gartee yeroo hedduu nu sobuu turanii akkana akkanatti hin galchinaa jedhaniiti nu sobuu turanii. Haa ta'u malee hanga ammaatti furmaanni harkaan hin jiru jechuudha. Kanaaf nuti waggaa tokkoo fi walakkaa ol as jiru waan jiruuf as keessattillee namni hedduun gartee waan miidhamaallee jiruuf furmaanni nu dhufu waan dhabameef arraan tanaa gartee. Lagannaa nyaatallee goone jirra. Lagannaa nyaataa kunis hanga furmaata arkanutti yoo xiqqaatii hanga guyyaa 5-6 illee jennee jirra. Kanneenis kan goone manneen naannoo kanaa jechuun hambara 30 jechuudha. Yoo xiqqaatii nama 5,600 ol tokko jiraataa jechuudha mana kana. Tokkoon tokkoo mana kanaa keessaa nama dhibbaa fi hanga nama dhibbaa 20 kan jiraatu guutu ta'u. Manneen kana keessatti namni irra guddaan lafa galaa namni gartee sireen mana kana keessa jirtu siree hin ta'u qofaa waan taateef achii ol lafa galaa namni gartee qorraan gartee simintoo galaa waan ta'eef. Kunis hedduu takka namaa miidhee jira. Kanarraa ka'uudhaan gartee nuti gala maaliif dhabnee sababni itti gala dhabne maali nuti gartee lammiilee Itoophiyaa hin ta'in immoo yakka qabna immoo sababni itti hin galle maali kan jirurraa gartee kaaneetti
lagana nyata gone jira yechu amman durelle akuma lagana le gone midarat le heddu dubanne garte ormo gaba gaba nagije garte dubatte damni hanga to kwaka garunu jani torbanitti namo khuma sadi namo dibba sadi khature gara torbanitti namo khuma takatti garte urguzu sani ni adama hata humale sunu furmata dabet namnuma akuma alaqa men garu jira yechu namni akuma alaqa men garu jira egarte khas khay jiru hun iran fatame chu khaysa ho mana hida sunu darabiya jidda yechu jidda ti orre kam hun gutuma gututti galutti hinjiru chu ni ndama chu nam khawaga ta kogadi inu manjiru chu mana khaysa ho ma danno amma ambaru ti ru khan khaysa waga ta kogan nam jiru inu manjiru chu khawaga ta ko fijala ma khawaga ta ko jeshani warra barade ngadda algara rabu kay fa yechu warra barade ngadda chi buke as khaysa so mana fa jira yechu khanaf motumman de mahana akagarte gelabu e as khaysa nugal chu barbanna Misensoni bulchinsa yero kannano Tigray diddamilama adda bilisabasa ummata Tigrayin ajjefa manijame wirtun odefanno yero labsi muddama kulkulleso akajouti erga bulchinsa yero nanno Tigray hundefame boda bakka addaddatti misensoni bulchinsa diddamilama TPLFin ajjefa manijirum heddun isani kan madani yero taw garin isani ukkan famani humno ta TPLFin fudata manijiru jame misensoni afur gayan halella gare TPLFin kan madani yero taw batile jahan dabran kana khesa qofa misensoni bulchinsa kan yero nanno Tigray afur tamija halela manijame halella khanan qabenyis manchae jirajame ajjechen chaasale motumma khun kaba lita Tigray kesati khan cimu yero taw yiddugalesa khesati yeroja kibba Tigray te ammo yero sadi rawatame akajiru tu gabafa mejiram godina kaba Tigray kesati misensoni sagal kan ukkan famane yero taw kibba baha khesati shan godina yiddugalesati afurifi godina baha khesa ammo lama ukkan famani fudatamani jiru ganna diddami torba fa olantumman Ethiopia bulcha khanture TPLF didda sirna cunkursa ummata oromo addatti qeyro oromotin angurra ariatamunne adatama erga taita jiddu galesa motumma federala khesa ariatame Tigray kesatti irre isa jabe fata khanture TPLF je sadasa barakum lamab diddama jalqaba khesa madde raya ittisabiya halele yechun motumman Ethiopia himate Halella jamin boda mumichi ministera Abiy Ahmed lola kan labsan yero taw torban sadiq wafatti magalu tananno Tigray kesa TPLF di bame bafame taws TPLF tofta reptelol tumma sirna dargi ittin warana turetti debiudan motumma Ethiopia walin lolatti sene mumichi ministera Abiy Ahmed lolli Tigray osonamni tokkondu in tumurame yechun misracho kan dabarsan yero taw turti jiotan boda ammo Tigray harka motumma Ethiopia ti bahul labsame waranni Eritrea fi humno nenanno amara ajjecha jumla af sarbamin samir ganamoma rawatan jechun dabbanni motumota gamto mani fi America da balate biyonni heddun himatani jiru motumman Ethiopia ammo TPLF fi aba oshani galme shoror kesoto tatiramadde American ammo halli Tigray fi siyasan biyettina yadde sayechun hima kan turtero taw kondalto ta motumma Ethiopia fi Eritrea ra ugura visa khese kana males mati fi humnot nanno amara akasuma kanen de garsa namoma dan kan ratti ugurri khun labsamu USN based